إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الإيمان، أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله obboleeyyan kiyya، Rabbiin سبحانه وتعالى haa galatoomuu. Ni'maa Rabbiin سبحانه وتعالى nurra qananiisee irratti Rabbii keenya faarfannaa. Ani jummata dabrees nu jiraachisee, nagaya nut tahee, arrallee jimmata arraa kanaas walitti nu deebisee, haala fayyaa qabnuun, haala nagaya qabnuun, Rabbiin keenya سبحانه وتعالى haa galatoomu. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, guyyaan irraa jummaadha. Akkuma beekamutti iidaa Rabbiin سبحانه وتعالى torbaanitti ummata muslimtootaatiin qananiise kana keessa jirraa jechuun. Kanaaf guyyaan kun gaayyuu jabaadha. Khutbaan arraan tanaa maal akka fakkaatu waan ji'u hangaa yeroon nuuf hiite afaan biyya teenyaa yookiin naannoo keenyaatiin walii ibsinaa jechuun. Khutbaan keenyaarra wanni irratti xiyyeeffatu jechuudha. Walaa'aa fi baraa'a. Walaa'aa fi baraa'a islaaminaa keessatti tahee jechuun. Walaa'aa fi baraa'inni kun Rabbiif jecha diin Rabbii keessatti ilmi namaa walaa'a wal godhatu, wal jaalatu, saahiba wal godhatu, hiriiroo ummatu Rabbumaaf jecha. Wal baraa, baraa'ummaa jechuun hiriiroo adda kutatu. Nama kana ilmi namaa waa lama qabaata addunyaa tana roggaa jiraatu. Nama jaalatu qaba, akkasumatti nama jibbu qaba. Walaa fi baraa'inni kun aadatti ilmi namaa hattaa loon illeen wal jibba. Ilma namaa dhiisi jechuudha. Beeyladaalleen waan irra wal jibbitu qabdi, waan irra wal jaalatu qabdi. Beeyladaan amma hogguu qoonqoo bakka takka hoggaa keesseef ukayaa jechuudha. Ukaa irra wal dhawa, wal dumucaa, wal lolu. Akkasuma waan adda addaa tan irra wal dhabuu jira. Loon kanarraa kan walitti akka saahibaatti hiriiroo godhee waliin deemutu jira. Uumaa Rabbii tanarraa jechuudha. Kanaaf ilmi namaa Rabbiin beeyladaa osoo hin ta'in ilma namaa ni kabaja. Kana waan ta'eef ilmi namaa akkuma xabi'aa Rabbiin isa uume irratti nama jibbu qaba, nama jaalatu qaba. Jaalalti sun akka amantii Islaamaatti maal akka jaalatuu fi waa maal akka jibbu, nama akkam akka jaalatuu fi nama akkam akka jibbu, akka hiriiroon isaanii ilmi namaa waliin jiraatu kana keessatti illee Rabbi irraa miindaa argatuuf jechuudha, yookiin ibaadaa akka isaa taatuuf amantiin Islaamaa nama akkam akka jaalatu, namni muslimaa nama akkam akka jibbu, nama akkam akka hiriiroo isaa wajji uumu, nama akkam akka hiriiroo isaa wajjin uumne kajuu amantiin Islaamaa lafa keesse jechuudha. Dura irratti walaa'a jechuun maali jechuu? Walaa'a jechuun هو حب الله. Wa rasuuluh. Durarratti Rabbi jaalatuu, akkasuma Rasuula Rabbi jaalatu. Rabbi jaalatuun irra ol aanaa sadarkaa waan gabrichi Rabbi barbaaduuti. Maaliif? Rabbi jaalatuudhaan jaalala Rabbi argata. Rabbi jaalatuudhaan amantii Islaamaa jaalatuu arkata. Rabbi jaalatuudhaan azaaba irraa fagaatuu arkata. Rabbi jaalatuudhaan jannata Rabbii seenuu arkata. Irra caalaa wanni gabrichi Rabbii sa'aa 24 yookiin umrii isaa gabroottan Rabbii jiraataniif jaalala Rabbii barbaadu. Kanaaf jaalalti Rabbii suni wanni arkamtuun Amantii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dirqama godhe faana deemuu, karaa Rasuula Rabbii faana deemuudhaani arkatanii jechuudha. Walaa jechuun huwa hubbullah wa rasuulu. Akkasuma Rasuula Rabbii jaalatu alayhi afdalu salaatu wassalaam. Nabiyina Muhammad alayhi afdalu salaatu wassalaam huwa khaliilu rahmaan. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami irra caalaa uumaa Rabbiiti, jaalallee rahmaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalallee ambiyoota isaarraa nama lama qofa godhate. Ibraahim alayhi salaam akkasuma nabiyyi keenya. Walaa jechuun Rabbii ifii jaalatu hiikkaan isaa, akkasuma Rasuula ifii jaalatu. Nabi Rabbii jaalatuun akka warri suufiyyaan amata keessaa hoggu takka qaltee, nyaattee, shubbistee, isa faarsitee galte sana osoo hin taane, jaalalti Rasuulaa jiruu tee keessatti jecha kee, gocha kee, adeeminsa kee hunda keessatti jaalala Rasuulaa irratti hundaa'uu qaba. Jaalala Rasuulaa irratti hundaa'uu jechuun tokkoffaa irratti qalbii Rasuula kee ni jaalatta, ni feeta, waa hundarra jechuu, lubbuu teetirra, warra keetirra, ilmaan keetirra, waan nama addunyaa tana jiru hundarra jaalatta qalbiidhaan. Eega qalbiin jaalattee mirkaneessite, hujiidhaan karaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaami dhufeen faana deemuudhaan jaalala Rasuulaa mirkaneessita jechuudha. Nama tokko nin jaaladha jechaadha faallaa isaa hojjannaan namicha san hin jaalanne. Kanaaf adeeminsa kee keessatti aqiidatan wa manhajan wa suluukan hunda keessattuu karaa Rasuulaa deemu. Hoggaa kana Rasuula kee jaalachuu mirkaneessitee jechuudha. Ammas Rasuula jaalachuu jechuun nabiyyiin kee bakka tuqametti nam tokkoohuu tuqaa Rasuulaa san isaa fudhachuu dhabu. Osoo lubbuun tee keessa wareegamtellee jechuudha. Saabaan Nabi Allah Imaamad akkaataa jaalala Rasuulaatti mirkaneessa yoo ilaalte nama ajaa'ibsiisa. Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaami Abi Xalahaan osoo ulee maali seeyfii kaafirtootaa irraa ittisuutti harki isaa laamshe. Lubbuun tiyya tee dura haa taatu jedhee osoo dura dhaabbatuu jechuun. Nabii Rabbii jaalatuu jechuun akkasi. Kanaaf walaa jechuun Rabbi jaalatuu, Rasuula Rabbii jaalatuu, wasahaaba akkasumas sahabaa Nabiyallaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaami tokkollee isaanii jaalatu osoo addaan hin babaafne. Sadarkaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaniif kenne walirra caalma kenneef osoo jiraatu, isaan kana akkaatuma shari'aan sadarkaa walirra kenniteef sadarkaa isaaniitis kenniteefi ammoo isaan hundaa'u jaalatu. Sahabaa Nabiyallaahi Muhammad keessa darreen hin jiru. Sahabaa Nabiyallaahi Muhammad keessa boodatti hafaa namni jaamu hin jiru. Sahabaa Nabiyallaahi Muhammad keessa. Sahaabaan Nabiyallaahi Muhammad cufti isaaniitu warra Rabbiin nabiyyi keenyaaf saahiba godhuu filee jechuudha. Hoosni wanni jedhamu hin jiru sahaabaa Nabiyallaahi Muhammad keessa. Maaliif? Isaaniitu Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaami cinaa dhaabbatee diin kanaaf tumse. Rabbiin hoggaa dubbatu Muhammadun Rasuulullah walladhiina ma'ahu ashiddaa'u ala al-kuffaari ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaghuuna fadlan min Allaahi wa ridwaana. Laal jara kana Rabbiin akka isaan itti dubbate mee. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. صحابة نبي الله إمام كيسا نم تقول نمني هوس جامو هنجرو شفت ثاني في لتمو. Kanaafi sahabaa Nabiyallaahi Muhammad dhibbaa dhibbatti jaalatu. Walaa'a jechuun Rabbi jaalatu, Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaami jaalatu, sahaabaa Nabiyallaahi Muhammad muhaajirtootaa fi ansaartota warra fatii Makkaa duraa fi warra fatii Makkaa boodaas jiraatan hunda jaalatu. Sahaba jechuun Akkaataa warri isxilaahaa yookiin musxalaha hadiisaa ibsanitti waman ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa huwa mu'minun bihi, nama rasuula rabbii arke haala rasuulatti amanaa ta'een, walaw marra, osoo yeroo takkallee akkana ijaan nabiyyi arkuu taate jechuudha. Sabab kanaani sadarkaa sahabummaadhaa fudhataa jechuudha. Kanaaf sahabaa Nabiyallaahi Muhammad dhibbaa dhibba jaalatuun walaa ummaadha jechuudha. Walaa ummaa Rabbii kee biratti sadarkaa aantummaa ol aantummaa Rabbii kee biratti sii kennuu jechuu. Wal mu'miniina al-muwahhidiin, akkasuma ammaas mu'mintoota jaalatu. Jaalalti mu'mintoota akkana mirkanaawa jechuudha. Mu'mintoota warra Rabbii isaa rasuula isaa faana deeman, akkasuma qaceelfama Rabbii fi Rasuulaa fahmii salafa akkaataa ummanni salaftootaa hubate irratti warra hadiisa Quraanatti amanan. Mu'mintoota sun. Mu'mintoota akkasii jaalatu, ilmuwaxidiin, warra Rabbi tokkochoomsan. Mushrikaa osoo hin taane jechuun. Mushriktoonni as keessa hin seenu. Mushriktoonni ganda biraa keessa seena malee ganda walaa'aa keessa hin seenu jechuudha. Warri sahabaa Nabi Allah Muhammad hin jaalannees garee biraa keessa seena malee garee walaa'aa keessa hin seenu. Mathalan, akka fakkiitti, namni tokko Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu inni amiirummaa Aliyyi saamee yoo jedhe, Aliyyi silaa aangoo qabaachuu qaba. Aliyyi saamee yoo jedhe, akka shi'aan jettutti, namni sun ganda walaa'aa yookiin ganda aantummaa isa agarsiisu isaa tumsuudha isaa wajjin hiriiroo uumuu keessa hin jiru. Ganda biraa keessatti ta'a. Akkasuma Abaa Bakr Siddiiq saahibu Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, saahiba Rasuula Rabbii min as-saabiqiin, inni sun bakka bu'ummaa Aliyyi saame yoo jedhe ganda walaa'aa keessa hin seenu. Ganda biraa keessa seena malee ganda inni seenutti dhufu. Shi'aadha warri akkas jedhan. Akkasuma warri Uthmaan bin Affaan yeroon inni aangoo qabate keessatti. Inni gosummaadha oofaadha warra ju'uuni jira. Asabiyyummaadha oofaa warra ju'uuni jira. Garee akka Sayyid Qutbii fa'a. Sayyid Qutbiin amma kitaaba isaa keessatti akkas jedhan. Zilaal Quraan Taswiirul Fanniyyi keessatti fannii keessatti akkas jedhan. Ganda akkasii wara walaa'ummaa isaan qabaatu jechuudha. Qabaachuun hin barbaachisuu jechuudha. Akkasuma nama Ali ibn Abi Xaalib tuqu radiyallahu anhu bari Sayyid Qutbii kana ajaa'iba gootan. Sayyid Qutbii kana namarra nama ajjeesuu jira bara. Warra lubbuu tanatti nama baasa. Sheekha faa gaafa tokko mana hidhaa geessanii Sayyid Qutbii fa tokko jedhanii mana hidhaan tursiifne hin beeytanii ni irraanfattanii. Sayyid Qutbiin nama Usmaan bin Affaan munaafiqa jiru. Munaafiqa jedha kitaaba isaa keessa jira ammaas nuti irran keenya. Amr ibn Baasim Aasii faadhaan munaafiqa. Abi Muusa al-Ash'arii faadhaan munaafiqa jedha. Jara sadeen kana. Aayishaadha tuqa. Aayishaan tala Abi Bakr Siddiiq. Ummahaatil mu'miniin. Akkasuma warra Ali ibn Abi Xaalib ni kafre warra ju'uun ka garii khawaarijaadha. Gareen kun mu'mintoota muwahhidoota keessan galan jechuudha. Kanaaf mu'mintoota muwahhidoota warra Rabbi tokkichoomsan kasaabaa Nabi Allaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka waliigalaatti jaalatan kan kabajan ka Rabbii isaanii jaalatan ka rasuula isaanii jaalatan jara kana kan walaa'a godhattu ka jaalattu jechuudha. Jara kana ka Rabbiin nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam jee kuunuu cibaadallaahi ikhwaana jara kana jaalalleedha godhatte. Jara kana jaalallee godhatuudhaani jannata Rabbi itti kajeelti. Jara kana jaalallee godhatuudhaani adaaba irraa fagaachuu ittiin kajeelti. Isiniif galaa fi uummata keenya. Muslimni nama jaalatu qabaa jechuudha. Jaalala maal? Jaalala hawaasummaa Islaamaa. Ta amantiidhaa jechuudha. Nama jaalachuu qabu qaba. Adda baasee beekuu qaba jechuudha. Alwalaa'u wal baraa'u fil islaam islaaminaa keessatti wanni jaameef kana. Islaaminaa keessatti walaa'ummaan kana fakkaata. Baraa'ummaan hoo? Albaraa baraa'a jechuun zamana keenya kana walaa'ummaa fi baraa'ummaan kun ilmi namaa dantaa addunyaa qofaa fi walaa'ummaa fi baraa'ummaa wal godhate. Isiin san bu'aan qabdu garuu yoo addunyaa taate malee akhiratti isiin bu'aan qabdu. Wanni sun akhiratti illee booda rakkoo fida. Walaa'ummaan Rabbii fi Rasuulaaf jecha wal hin godhatin, diin keessa wal hin godhatin, ta islaaminaa jecha wal hin godhatin guyyaa qiyaamaa rakkoodha fida. قال الله سبحانه وتعالى الأخلاء mee ummata keenya quraana san ni beeytan jaaha al-akhillaa'u yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun akkana jaami rabbiin subhaanahu wa ta'ala edoonuu jaalalummaan tuni ta rabbiif jecha rabbii rasuulaaf jecha taate malee booda rakkoo si fiddi guyyaa qiyaamaa nyaaphummaa walitti taatanii namuu guyyaa qiyaamaa wal leeysuudhaa fi walirra duula banuudhaa fi wal saaxiluudhaa fi kana kuta duuba. Edoonuu laa walaa'ummaa tana laaftu akkas lakkaa'a namni. Baabni waraa'ummaa fi walaa'ummaa ni du'e duuba zaman ammaan tanaa. Namni dantaa ifii wal deeggars wal deeggaruu dantaa walii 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 qabuu waa walirraa arkachuu kana qofa irratti deebi'e duuba. Laa. Walaa'ummaan guyyaa qiyaamaadhaa ittiin badhaafamtu, ta Rabbiilleen sawaaba ittii katabu, walaa'ummaa Rabbiif jecha taate ta islaaminaa keessatti taate qofaa nama fayyada. Ta'an rakkoodha guyyaa qiyaamaa. Arra walaa'ummaan ni duute. Walaa'ummaan diiniif jecha taatu duuteet sagantaa walii gaggeessuu qofarratti walaa'ummaan ichi deebite duuba. Yookiin dantaa walii. Baraa'ummaan hoo maal keessatti taati? Baraa'ummaan dura baraa'a jechuun maal jechuu? Baraa'a jechuun qulqullaa'uu jechuudha. Qulqullaa'uu jechuun akka ibsa bal'aatti maal fakkaata? Huwa bughdu jibbuudha man khaalafa Allaha wa rasuula. Nama Rabbii fi rasuula faalleyse. Rabbiin Umar ni arrabse ni faarse fa. Umar Usmaanoo Abaa Bakiriyoo Aliyyoo Saabaa'oo waliigalaan ni faarseemi yoo namni tokko san tuqe hoo jaalalli godhata. Huwa bughdu man khaalafa Allah wa rasuula. Nama Rabbii rasuula faalleyse jibbu. Nama Rabbii fi Rasuula faalleyse jibbu. Baraa jechuun akkas jechuudha. Khawaarijaan Aliyyi tuyxe Aliyyi arrabsite irra duulle. Akkasiimi? Haa Usmaan tuqee hoo? Maaliif dhiifne duuba? Bar nu keessa guutee jira. Numa bira guutee jira bar numa bira tattaa'u jira. Huwa bughdu akhi cuft Nuti ummanni muslimtootaa hadiisa qur'aana jala yaan. Amma maal siin jaa namni hadiisa qur'aana qofarra yoo hundoyte. Bar sheeyni kun siin jaa ma fakkiidha. Rabbiin akkana jee rasuulli akkana jee yoo jee kanuma qofa hoggaa hime. Sheeyni kun amma dura muuxannee siin jaan. Muuxata jechuu beektu? Hin ammayyooynee kana siin jaani beekta. Hay Ammayyaa'uu tun Qur'aanaatu haaree dhufe moo nabiyyii haaree dhufe moo maal muuxachiifte? Mee maa muuxachiiftu nutti hima. Ni muuxanna gaa. Yoo inni muuxatan jiraatte. Diin guutu moo guutuu miti? ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين Bar sheeyni kun amma dura wahuma dur oofaa jaalla waan dur. Duuba waan dur malee ta biraa jira. Qur'aanni ka duri, nabiyyiin ka duri haaree dhufe. Yaa subhaanallah. Akkasitti namni arraan tana Laala namni sahaabaa tana takka tuqe jee Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaadha fahuwa adallu min himaarihi harree isaa irra isaa jallaadha jee. Sheeyni maaliif jarree hal kitaaba isaa Aqiidatul Waasixiyyaa keessatti fahuwa adallu min himaarihi sahaabaa takka namni tuqe harree isaa irra isaa jallaadha. Harree maaliif qayyadee jennaan abladu khalqillaahi huwa alhimaar. Irra gowwaan uumaa rabbi harreedha duuba. Asii achi hin hafne jechuudha. ولذلك قال سبحانه مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. Duuba nama Aliyyi tuqu khawaarija irra duulu jirra. Rabbiin biyya teenya keessa illee hin fidin isiidha. Ta jirtu illee Rabbi nurraa haa yaasu. Ummanni hawaasni keenya kun hawaasa qulqullii yoo tahe aqiidaa suufiyyaa keessa jira. Aqiidaa suufiyyaa irraa illee biyya teenya. Aqiidaa suufiyyaa irraa illee qaadiriyyaa jira. Qaadiriyyaan firqaa suufiyyaa irraa irra wayyaa isiiti. Rifaayyaa jira, Naqashbandiyyaa jira, Saharuuradiyyaa jira, Hassaafiyyaa jira, Shaazaliyyaa jira, Tiijaaniyyaa jira, firqaan Rifaaciyyaa jira, irra badduun firqaa suufiyyaadha, Rifaaciyyaadha. Ta Abdallaa Harariin dheengaddaas fide tana garuu isii san irra duultee ulamaa'iin ni deebite isiin ammaa fi yoo dhokattee jiraatte malee hin jiraattu. Laakiin khawaarijaan Zamana dheeraa biyya tana dhuftee isiidhaas hawaasni keenyaas irratti dammaqee firraa ittise. Ammoo wanni dhokatee biyya tana jiru ta ilmi namaa addaan baafachuu dadhabe garee akhwaan al-muslimiina Ikhwaan al-Muslimiina irraa garee ammaas suruuriyyaa isii badduudha. Garee suruuriyyaa biyya teenya tana seene duuba. Isiin tun hundinuu deemtee bannaa'iyya galti. Bannaa'iyyaa irraa qutubiyyaatu uumame. Qutubiyyaa irraa suruuriyyaatu uumame. Suruuriyyaan kaatee biyya tana guutuu wal geesse duuba. Bannaa'iyyaan asliin isaa Hasan al-Bannaa ijaare Ashaa'iraadha. Quxbiyyaan as ba'e quxbiyyaan as deebi'eeti garee khawaarijaa deeggaree waa hedduu jahmiyyaa if keessaa qabaa akkasuma ammaas ashaa'iraallee if keessaa qabaa huluuliyyaallee if keessaa qabaa kun kitaabuma isaa keessa jira. Inni deebi'eeti Hasan al-Bannaa fi Abdallaa Amr ibn Caasiitii fi akkasumatti Abi Muusa al-Ash'arii faa munaafiqaa ja'an. Kijibdootiidhaa jaan nama saabaadhaan kijibdootii jiru. Dhaba biyya tana guute amma. Biyya tana guuteetuma jira amma sun. Kana sitti ni beeyte siyaasaa biraatiin si keessa deddeema. Tana sitti ni muka. Nama saabaa arrabsu ni dhiiftaati. Ifi immoo keessatti wal beekanii beeka. Ati si fayyadatuudhaa fi siin namarratti duuluudhaaf waan akkasii godhan. Kanaaf hawaasni keenya dammaquu qaba. Waan irratti dammaquu dadhabe kana hawaasni keenya. Irratti dammaquu dhabee jira. Dadhabee jira. Huwa bughdu man khaalafa Allaha wa rasuulahu jibbuudha nama Rabbii rasuula faalleesse wa sahaaba sahabaa Nabi Allahi Muhammadis warra faalleesse jibbu. Sahabaan tuni akka laamunaati. Laamunaa beeytanii? Diiniif isaan akka laamunaati. Alaamunaan tun afaan Amaaraatiin si afaan keenya maali? Eh? Miti manaacaa miti. Fakkii. Fakkii jechuudha. Saabaan nuuf fakkii. Maal keessatti? Diin keessan nuuf fakkii. Akka isaan dalagan fakkeessinee dalayna kaa nuti. Akka isaan Rabbii fi Rasuula irraa itti hubatan, hadiisa Quraana irraa itti hubatanitti akkasii yaan. Gaafa laamunaan san tuqamte Wanni laa namni laa bakka aslii san namni tokko bakka silaa burqaan irraa burqe san namni tokko maaliif deema? Dindila jidduu tanaafis jidduu cabsuu deema. Yookiin riqicha jechuudha. Riqicha cabsuu deema. Namni riqichi cabe karaa ba'uu danda'a? Hin danda'u jechuudha. Kanaaf saabaa Nabi Allaahi Muhammad nama saabaa Nabi Allaahi Muhammad faalleesse jibbu nama Rabbii Rasuula faalleesse jibbu. Baraa'a jechuun wal mu'miniina al muwahhidiina min al kaafiriina wal mushrikiina wal mutadayyiniina alladhiina yaxlubuuna ma'a ghayri illaahi ash-shafaa'a wal rizqa wal hidaaya. Mu'mintoota warra faalleessan jibbu, mu'mintoota Rabbi tokkichoomsan. Ka Rabbi tokkichoomsinee jira, ka maqaaf mu'mina je'ee waa gabbaruu jira. Ka namaaf maqaaf mu'mina je'ee saabaa Nabiyallaahi Muhammad guutumatti kaafira ji'uu jira hanga tokko malee. Mu'mintoo nama mu'mintummaa himatee saabaa Nabiyallaahi Muhammad hanga tokko kafarsiisuu jira akka khawaarijaa faa akka garee ikhwaan al-muslimiinaa faa. Kanaafi mu'mintoota irra warra Rabbi tokkichoomsu warra faalleeysan jibbu. Jara kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kiju wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum. Awliyaa'u ba'd. Wal-mu'minuuna wal-mu'minaat. Gariin namaa kun ikhwaana kana maaliif dubbataa ooltanii yoo jette. Ikhwaanni kun qad jarrabnaahum bara dheeraa waliin turre tajribaa goone. Akkanuma lafaa kaaneetii miti. Tajribaadha goone ajaa'ibatti wajjin turreesse. Ka asii miti kan biyya chiyyuu san gartee sanii wajjin hiriiroo uumnee turre. Laakiin hawaasa kana isaan nama kana bakka sadiitti qoodan. Caammaa jedhaniiti hawaasa kana guutuu caammaa akka waliigalaatti waan itti haasawanii jira. Hum jama'a siyaasi. Siyaasa oofan malee mootummaan biyya teenyaa tun osoo jara san siyaasaa isaanii beekte guyyaa tokko hin bulchitu biyya tana. Siyaasaan deeman hawaasa kana akka wanni isaan itti himan waan zaahiraa tanatti haasawan. Hawaasni jedhanii jiran maas hanga tokko jechuudha. Hanga kana keessa nama akkaan hamaasummaa qabu gartee faxinummaadhaa fi gartee hadooddii qabu jedhaniiti keessaa wali guurratan. Hawaasni jedhanii. Hawaasni kana keessaayis akassal hawaasni jedhaniiti maas guurratan. Akassal hawaasni jechuun warra iccitii itti himan jechuudha. Hawaannem tokkolleenuu ni du'a malee iccitii hin himu. Asanii jiran maas. Akassal hawaasni isa waan baallama seenaa waan dhooysan takka hin qaban san. Sanitti himan waan akkanaa ta'e. Dargiin cabee bara lammaffaa biyya tana seente wanni tun. Dargiin cabee jechuudha. Kanaaf hawaasa keenyaas warra dammaqu Rabbi haa godhu. Khawaarijaa irra dammaqee hawaasni keenya miilaan bakka kutachuu dhoorke akkuma Ahbaash irra dammaqee bakka isiin dhaabbattu dhoorketti jechuudha. Hawaasa keenya kana Rabbi irratti haa dammaysiisu. Ammoo hawaasni kana taa'uudhaan hin dammaqu waa baradha. Waa baratu diddan hadiisuma quraana baradhaa mee. Hadiisa quraana baradha. Hadiisa quraanni kun waa hundaafuu madaala. Madaala hojii teenyaati, hojii muslimtootaati jechuudha. Maal keessatti? Diin keessatti jechuudha. Waan nuti waan diin haasa'u jira, waan biraa haasa'utti hin jiru nuti. Wal mu'minuuna wal mu'minaatu hin ammayyoo inni egaa aboo hadiisuma quraana kana himna akkatti ammayyaa waan dhabne beeyte. Wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. Jecha Rabbii Rasuulaa irraa maaltu caala boo? Eh? Harreen akkana jettee fi sareen akkana jettee hojii amma haa jettanii mi? Bashoon akkana jettee fi jaldeessi akkana yoo jedhan haa jettanii mi? Akkasii mi? Eh? Sanitti gammannaa. Duuba jee Rabbiin akkana jee fi Rasuulli akkana jeen tun maaliif isin nama hin gammachiif? Waan sanii achi tamtu jira. Jirti? Sam'a wa xaa'a. Wamaa kaana limu'mini wala. Kanaafuu hadiisa quraana kanatti asaa deebinuuhi akkaataa ummanni nu duraa waa hubatetti jechuudha ammas. Akkaataa ummanni nu duraa waa hubatee dhufetti jechuudha. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض mirqaansii jedhan boo takka isin mirqaansinuu jedhanii bar mirqaansii kaa hoo ni beeytani hadiisa quraana irra wani nama mirqaansoyse jira moo muumintoonni maaliif gammada quraana rabbiiti muumintoonni maaliif gammada hadiisa rasuulaati muumintoonni maaliif gammada seenaa sahabaati Muumintoonni maaliif gammadu? Seenaa ummanni muumintootaa lafa kaayee dabre gammadu. Akkasiimi? Waan biraa maaliif gammadu? Mirqaanii mirqaan mirqaan kaasii takka isinii darbinuu jedhanii bara amma ammayyaa hubeeytee sun. Ani hin beeku akkas jedhanii. Wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. Mu'mintoonni dhiiraatii fi mu'mintittiin dubartiidha gariin isaanii jaalallee gariiti. Wal gargaaran, waliif hadoodan, Wal jaalatan, wal maxxanfatan, karaarra wal kaayan, hamtuurra wal dhoorkan. Amuruuna bilma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar. Hamtuurra wal dhoorkan. Namni hoggaa hamtuu sirratti argee si bira kute. Bara akkuma aadaattuu obboleessi kiyya hamtuurraa nan dhoorkine jee yoo si himate si galee adabbi qabaa miti. Yoo Rabbi bira si himate yoo ati hamtuu beeytee obboleessa kee kana bira kute si himataa bar guyyaa qiyaamaadha. Si galee ya'muruuna bilma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar. Hamtuurraa wal dhorku, kheyri wal ajaju. Kana hujii isaaniitu kun jechuudha. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، نبيين عليه الصلاة والسلام جاء يا أبو يرون تينياس قباب دودا أكان قباب دودا درو يرون نجالة دابته. Mee hadiisa tokkichaa kana dubbanneeti ittuma deebina gaa. Bakki irraan tana ilmi namaa waan takka jaan, gareen sun, gareen dubbannu san waan takka jaan. Mee jecha kana keessaahuu barattoonni qabadha, keessaahuu darasaan walaa'ummaa tana dhabamsiisuudhaaf, baraa'ummaa tana dhabamsiisuudhaaf akki jaan bannaayyoota. Jecha kana dura jee, bannaayyoota jechuun warra Hasan al-Bannaa jee: نتعاون فيما اتفقنا عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. Waan irra walii galle laa siyaasaa fuudhanii diin keessaa sana kan garee siyaasaati ulamaa'ii wanni jettuuf siyaasaa fuudhaniiti diin keessaa sana kan diin waan biraa wanni isaan uffatanii, huccuu islaaminaa uffatanii, maqaa islaaminaa uffatanii islaama keessa ofu jira waan biraa. نتعاون فيما اتفقنا عليه، waan irra walii galle irra wal gargaarree yaanaa jaan. Salaanni shaniimi, irra wal gargaar. Soomanni baatii takkaami, irra wal gargaar. Usmaan arrabsu uzri goonaaf, waan irra walii galle waliif gargaar. ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه، waan irra wal dhabne uzrii walii gooneeti ija qaqqabannee wal bira kunnaa. مقصدهم، hamileen isaanii، الوصول إلى السلطان، mootummaa ga'uudha. Isaan addunyaa tana guutuu irraa isaan mootummaa jaan, biyya tana guutuu keessa biyya islaamaa biyya kaafiraatiin addaan hin laalan. Aangoo qofa wanni isaan barbaadan. Sirri waan kana qabadhaa. Nuti wanni itti yaanu hadiisa, quraana, akkaataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa jaalatu, akkaataa nabiyyiin keenya itti nu qajeelche qofa. Waan nabiyyiin keenya sirrii miti jee, sirrii miti jennee tuma yeroo kun ka sirriin dalagin, ati boo sirriin dalagdu jennee tuma yeroo kun nama nabiyyiin aantummaa isaa muri jee murree tuma bira kun, nama Rabbiin aantummaa isaa muri jee murree tuma bira kun, nama aantummaa isaa Rabbii fi Rasuulli aantummaa isaa maxxanfadhaa jee maxxanfannee bira kun. Maal wanni nuti barbaannu? Wajihii Rabbiititti barbaannu jechuudha. Akkas Rabbi nu haa godhu gaa. Amin, amin, amin. Akkas Rabbi nu haa godhu. Amin, amin. Nama maqaa diiniin daldalatee aangoo barbaadus Rabbi nurraa haa qabu. Amin, amin. Mootummaan isa adda nu laalladhaa jennaan. Hoggaa achii tokko kaase isinoo hunduma jettanii si galee bara namni waa gariin osoo addaan hin baane keessatti wanta jetta ta booda ishee na'u teessu. Akkas jennaan. أوثق عرى الإيمان، irra jabaan haada iimaana. Urwaa jechuun fannoo jechuudha yookiin teepha jechuudha. Akkaan ka jabaadha. Diinirraa akkaan jabaadha nabiyyi jaabar. Diinirraa wanni akkaan jabaadha iimaana keessatti haanni qabatanii itti rarra'an. الحب في الله، Rabbiif jecha namicha jaalatu. والبغض في الله، Rabbiif jecha namicha jibbu. Dantaan ta'e osoo keessa hin jiran. Namichi tokko amma yoo si bu'ee si arrabsellee diin Rabbii san faalleessuu dhabnaani teetana qabatteetuma assalaamu alaikum abaluu keenya waan silaa barbaachisu godhaa bira dabarte jechuudha. Amma nama na tuqee fi nama diin shari'aa faalleesse kamiin irra jibba? Dhugaa Rabbi isa yoo taate immoo. Akkasiimi? Sun amma iimaanaa irruudha jechuudha. Fi naqsun min al-iimaan. Awsaqu ura al-iimaan al-hubbu fillah wal-bughdu fillah. وقال صلى الله عليه وآله وسلم، نبينا عليه الصلاة والسلام جي: من أحب لله، نمني رب ما في جتش نمچ جالت، نمچ خن دين الدلقا hanga irraa agartutti zanni gaa akka waan irraa agarrutti namichi kun hadiisa Quraana dalagaa, Rabbi jaalataa, hogu takka illee masjidaan dhabamu, rahima maxxanfataa, shirkii irraa fagaataa, rasuula jaalataa, sahabaa waan silaa shari'aa keessa jiru san. Namicha kanamaaf jecha namni Rabbiif jecha namicha jaalate, wa abghada fillah, Rabbumaaf jecha namicha jibbe, diin faallessinaan, sahabaa Nabiyyallaahi Muhammad tuynaan, nabii Rabbi faana deemuu dhabnaan, xiqqeessinaan, muwahhidoota warra Rabbitti amane, Rabbi tokkichoomse isaan faallessinaan, Rabbiif jecha namichi jibbe, wa a'xaa, Rabbimaaf jecha kennee, dantaa tokko osoo hin barbaanne kennaa kennus, yaada isaa kennuu, liqeessuu tahuu, qabeenya isaa liqeessuu ta'uu. Bar qabeenya qofaa mi'oonni namaa liqeessan, yaada gaarii sii kennuun kennaadha. Kennaan jabduun sanii yaada gaarii. Namni muumintoonni hoggayyumaa nasiha walii yaada. Addiinu nasiha, qulnaa liman, qaala lillah walirasuulihi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin wa caammatihim. Kennaa bareedduu. Haa, wanni kun sirraan fakkaatti, wanni kun Rabbii rasuulaa wal si dhoorga, wanni kun kalaa akkasi fida, wanni kun jireenyuma hawaasummaa keessattuu namicha tokko kaa jireenya hawaasummaa balleessee rakkoo if naquu deemu, wanni kun rakkoodha siif, dhaabbadhu irraa. Kennaadha tun. Man abghada, man a'ata lillah, Rabbii jecha ka kenne, wa mana'a lillah, Rabbumaaf jecha ka dhorkate. Namicha tokko farshoo dhuga aadaa isaa yookiin tambuma tana bitata, sirraa maallaqa fudhate, tamboo tana dhiisi jettaan, siif hin kenna. Hiika inni ta'aa fi boru sitti deemaa demboo siin kennu jettaan. Rabbi jecha dhoorkatte gaa amma. Waan biraatii miti beeka, wanni kun wanni inni mirkaneessu itti himtee miree waan silaa dhoorkattuuf. Wa mana'a lillah, Rabbumaaf jecha ka dhoorkate waa afur dubbate. Man ahabba fillah wa abghada fillah wa a'ta wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Namni sun imaanni isaa guutu, imaana guuttate. Akka fakkiittiin kaase beektee, wanni shari'aa faallisu hedduudha tanii qabeenya ittiin dalaganii. Namichi tokko iddoo farshoo dhaqee yoo ka dhugu taate, namichi tokko iddoo warra laaqu dhaqee maal jedhaniini libaanatan geesse jee yoo ka deemu ka garte, asii waa kadhatee jechuudha. Dhiisii jettaan, waan san dhiisii niin dhiisa jaa, hodhu yommuu booda itti deebite sin kennu, hidha horkatte jechuudha. Faqad istakmala al-iimaan, iimaan hoggaa san guuttate, hoggaa ta'an iimaanni isaa irru. Kanaaf warra imaanni isaa guutameef Rabbi nu haa godhu. Warra toltuudhaan badhaafame Rabbi nu haa godhu. Keessaahuu garee ilmi namaa yeroo ammaan tanaa tana waa'ee isii wallaale tana warra barateef irraa dhoorku Rabbi isin haa godhu. Guyyaa qiyaamaa jara warra Usmaan arrabsuu fi Usmaan jara kanaa wajjin gaafa kaafamtan akkam taata? Warra kalaamni Rabbii, jechi Rabbii kun kalaama Rabbiitii miti, uumama warra jiru wajji. Warra ammaas isinuma kanaa masgiinni addunyaarra jiru kun hundinuu ma'abadul jaahiliyyaa jaa obboleeyyan kiyya. Iddoo jaahiliyyaa Rabbi itti gabbartu jaa, isin kun isan bira jaahil. Kana kitaabuma isaa suuraa Yuunus, Zilaalul Quraan, suuraa Yuunus. Waja'aluu buyuutakum qiblaa aayata jiru irratti gabbuutee ilaalta. Sayyid Qutbiin akkana jaa. Ma'bad al-jaahiliyyaa jaa masgiinni addunyaarra jiru kun hundi. Saniif jecha gaa sheeyni faan gaafa amma duraa isa tuqan jaanii hidhaan, amma sanuma gaa sheekotii tuqaniin amma sanumaatti hiitu jira. Warra isin kana hundaan ma'bada jaahiliyyaa jiru. Warra masgiinni kun hundi naguma wanta gootan malee bakka jaahiliyyaa Rabbi itti gabbartu jira. Kitaaba isaa keessa jira ammas nuti irran keenya kana. Suuraa Yuunus dhayxeetuma yoo si jalaa dubbate, zilaal Quraan barbaaddee yoo Quraan kitaabni si jalaa dubbate. Waja'aluu qibla buyuutakum qibla bakka jiru san ka suuraa Yuunus dhayxee achuma laalta. Qad irtaddat al-bashariyya. Haasoo gizee biraa itti deebina. Kunuu gayaadha tokkichaan kun. Masgiinni addunyaarra jiru kun hundi iddoo jaahiliyyaa Rabbitti gabbartu jechuun maal jechuu? Isin hundi jaahila jechuu. Islaamaa miti jechuu. Kun gayaa miti. Khawaarijummaaf kun gayaa miti. Kanaafuu chi deebi'aa laalaadha. Inshallah warra baratee bakka ga'u waa hundaa ofirraa eegee guyyaa qiyaamaa jannataan itti badhaafamu Rabbi nu haa godhu. Amiin. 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 Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.